Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashamaa harka fuune, akkuma argaa jirtan kana nama kana beektan jedhee yaada, abbaa mana murtii gurraachaa Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir. Waa'ee Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kana har'a bal'inaan irraa dubbanna. Waa'ee Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kana bal'inaan laalla. Waa'ee Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kana namni kun nama akkamiiti kan jedhu wajjin ilaalla. Nama kana waa'ee isaa ni beektanii, social mediaatti ni beektanii, nama akkamii akka ta'e ni beektanii. Anis immoo waa'ee maalirraan toora peejii kiyyaatti yeroo baay'ee nama akkamiirraan dubbadhaa ni beektani. Kanattuu har'a namni viidiyoo kana ilaaltan hanga dhumaatti ilaalaa, yaada keessan commentii jalatti illee nan dubbisaa. Yaada bilchaataa ta'e, yaada sammuun xiinxalame, yaada otuu viidiyoo laalin namni yaada kennu miti. Amma dheengaddaa peejii kiyya jalatti appii tokko bilbila irratti yeroo tokko tokko qaallittiin tokko dhuftee meesiin agarsiisa. Button, phone, accessible, 8, Agartanii T, U, wanna kanan barsiise guyyaa dheengadda waan kanan barsiise, waan kana an barsiise keessaa ala dura qaalitti kana hawaasisee ka'een gadhiise. San booda namni hundinuu otuu viidiyoo kiyya laalin dhufanii commentii jalatti kaan harka shaniin akkana gadi qabi sirreeffadhu naan jedhe, kaan immoo bukkee, kaan immoo kiyyayyuu waggaa hedduu akkanatti dadhabee dhiise jedhe, kaan natti kolfa, kaan na arrabsa. Sila commentiin akkana baay'atu kun maal jedheetan dubbisuu dhaqe dirqame. Waggaan dubbisuu dhaqu akkuma itti sirreeffadhu qofa naa himan, an garuu sirreeffadhaa akkanatti jedhe san agarsiise. Kanaafuu namni keenya otuu waa takka hin hubatin haasa, otuu waa takka hin hubatin nama arrabsa. Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kana waggoottan hedduuf social media irratti beekna. Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kanarraa wannin dubbadhu har'aa waahii amantii kiristaanaa, waahii amantii islaamaa keessan galu. Sanaanis hin qeequ, sanaanis hin faarsu Hamzaa Sheekh Jaabir. Maaliif? Afaan Arabaatiin "اعلم قبل القول" jechuu jira. Afaan Oromootiin immoo Sheek Amiin Ibroo dhengada maal jedhan? "Yaa ilmaan kiyya, yaa obbolaa kiyya" jedhan. Dubbii dubbachuun jira edit. Edit jechuun dura sirreessaa jedhan. Dubbii dubbachuun dura mataa keetti edit godhaati gadhiisaa dubbadhaa jedhani. Afaan Arabaatiin "اعلم قبل القول" jechuun jechaan dura beeki jechuudha. Waa'ee Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kana waa'ee inni amantii Islaamaa fi amantii Kiristaanaa waan fedhe haa ta'u, waa'ee qiyaamaa, waa'ee maalii irraa dubbachuu hin danda'u. Beekumsa hin qabu an. Arrabsuus hin danda'u, faarsuus hin danda'u, beekumsa hin qabu. Waan beekan irraa dubbatanii. Hamzaa Sheekh Jaabir kanatti qabee quraanii bakka kanaa jedha. Macaaf qudduusiin, macaafni qulqulluun amantii kiristaanaa keessa akka jedha, maaf amantii kiristaanaa arrabsite jechuu hin beeku. Keessan galu, waan nan galchine keessa hin galu. Kanaafan waan nan galchine keessa waan hin gallee fi maalin godhaa? Beektu jala deeme laala. Waan beekan irraa dubbachuudha. Doktorri yeroo isa biratti yaalamuu dhaqxu waan beeku siif kenna malee akka kanaa waan hin beekne, qoricha hin beekne siif hin kennu. Kanaafuu waa'ee Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir har'a an dubbachuu dhufe keessaa waa'ee amantii gonkumaa hin laallatu. Waa'ee amantii gonkumaa hin laallatu. Yaada kana namni barreesse yaada dadhabaa fudhataman qabu na biratti commentii jalatti. Kanaafuu Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir isanni amantii Islaamaa tuqes haa arrabsus haa xiqqeessus, eega amantii kiristaanaa arrabse hin tuqe, maaf akka jedhe jedhee waa'ee sanarraa dubbachuun beekumsa na barbaachisa. Hin beeku. Harkatti qabuuf hin beeku, deebisuuf hin beeku. Beekumsatti hin qabu. Sun keessan galchu. Kanaaf adda isinii baasuu barbaachise. Inni dabalata Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kuni waahii inni tari namichi kuni Oromoo ni jaallata jennaan, jaalala inni Oromoof qabu, Oromummaadhaaf jaalala inni qabu hin beektanu. Oromoon hagam isa jaallata? Hamzaa Sheekh Jaabir kun sababa inni arrabsoon guddaan irratti baay'ate karaa social media kanaa, karaa TikTok kanaan namni kaleessa TikTok akka itti baratanu ijoolleen agarsiifte. Namni kaleessa TikTok akka itti baratanu namni agarsiise. Kaleessa akka viidiyoo namaa irratti waraabanu namni agarsiise. Kaleessa editingii torbaan tokko dura arraba jalqaba walitti ba'u Hamzaa Sheekh Jaabir arrabsa. Hamzaa Sheekh Jaabir kun waa'ee fayyaatiin arrabfama. Waa'ee fayyaatiin xiqqeeffama. Waan kana immoo namichi kun wallaahi jaalalanni Oromoo qabu, Ustaaz Hamzaa Sheekh Jaabir kun waggaa tokkoon itti yaade viidiyoo kana hojjechuudha. Waggaa tokkoon itti yaade, itti dhiphadhe waan kana. Ani jaalladhu Hamzaa Sheekh Jaabir arrabfamu. Maaliif? Oromoo jaallata namichi kun. Namichi kun beekumsaan illee jabaadha. Beekumsa jabaa qaba namichi kun. Beekumsa addaa Rabbi kenneef. Waa'ee viidiyoo editingii yoo ta'e kan akkasaa godhu hin jiru namni. Waa'ee tiknoolojii ta'e beekumsa ni qaba. Gara hedduun waan fedhe hojjechuu danda'a. Afaanota addunyaarraa afaan hedduu beeka. Tokkoffaa namichi kun jaalala inni Oromoof qabu kan hin bare. Tokkoffaa afaan Amaaraa ni beeka, hin barreessa, hin dubbisa. Hin haasa'a. Afaan Ingiliffaa ni barreessa, ni dubbisa, ni haasa'a. Afaan fedhe haasa'ee hin dubbisa. Garuu YouTube chaanala isaa kana irratti osoo afaan Amaaraatiin barsiise, osoo afaan Amaaraatiin dubbate, "An Oromoo miti, an Amaara" jedhe, osoo nama maallaqaa deemuuti har'a birrii guddaa argata. Garuu sadarkaa Oromoo biratti sadarkaan qabuun arrafama yeroo hunda. Hamzaa Sheek Jaabir kun yoo dogoggore illee hin gorfama malee, abbaan arge ol bahee arrabsu kun, an nama sababa inni Oromummaa jaallatu hin jaalladha namicha kana. Sababa inni Oromummaa jaallatu, Oromummaadhaaf jecha afaan Amaaraatiin barsiisuu dhiisee silaa maallaqa guddaa argatu. Har'atuu Ingiliffaan barsiise birrii meeqa argata YouTubeii irra? Har'atuu afaan Amaaraatiin barsiise subscribeiin isaa har'a 100,000 dhiisi miliyoona. Oromoo jaallata. Nuti immoo maaliif arrabsina? Hamzaa Sheek Jaabir kun sababni inni arrafame waahii fayyaati. Waahii fayyaarraa dubbata. Waahii fayyaa inni dubbatu kana waa'ee arrafamurraa waggaa takkan itti yaade. Doktoorota afaan Ingiliffaa barsiisanu afaan Hindii, afaan Bangaalii, afaan Arabaa, afaan Amaaraa, afaan Silxee, afaan maaliitiin barsiifamu wallaahi jala deeme ilaaleera. Keessaa kan afaan Oromoonis ni hima. Nuti afaan Oromoo beenna, Oromoodha. Doktooronni afaan Oromoo dubbatanu hedduun isaanii waahii fayyaa dubartootaatiif waahii dhiiraa tokko tokkoon tokko tokko waan Hamzaan hin dubbatin hedduu dubbatani. Takka waan Hamzaan hin dubbatin hedduu dubbatani doktooronni. Isa ittaanu immoo waan biraa waahii qaanfii amma nuti dubbachuu illee hin danda'u, waan akkanaa kana doktooronni hedduutu dubbatani, waan akkanaa hedduutu dubbatani. Kana ilaalee keen doktoora biraatti dabarfadhe. Hamzaa Sheek Jaabir kun tarii wallaalaa jedhee takkana arrabsanii jedhe. Wallaahi al'aziim. An arraba kiyya Rabbi na qaba. Kanaafuu haqa dubbachuun dirqama. Jedhee tallaalee waahii fayyaa namni irraan dubbatin hin jiru. Isin saayinsii qaraatan, saayinsii barattanii keessatti waan meeqa agartan, waahii fayyaa kana waa meeqa agartani? Warri kitaaba qaratan, warri amantii Islaamaa kitaaba keessatti sheekni akkamii isin barsiisani? Waahii fayyaa, haala wajjin jireenya jaarsaaf jaartii, haala wajjin jireenya jaarsaaf jaartii wajjin jiraatanu. Anaa fi ati saayinsii hin baranne, afaan Arabaa hin baranne, waa takka hin beennu, jaartii gaafa fuune wajjin jiraachuu hin beennu. Ustaaz Hamzaan kuni waan doktorri jedhan irra dabaleetii yoo ibsee afaan Oromootiin hime, akkaataa isin jaartii keenyaa wajjin itti jiraannu hime. Yoo nuu ta'e fudhannee, yoo nuu hin taane dhiifna. Amma Ustaaz Hamzaa kana waa inni haasa'u taa'anii eeggatanii, view hedduu qaballee taa'anii eeggatanii kutanii TikTok irra gadhiifatanii. TikTok irra gizee gadhiifatame likeii hedduu argata, shareii hedduu argata, commentiin immoo arraba hundisaayyuu. Commentiin immoo arraba, likeii kuma meeqa. Bara kan inni gadhiise miti, kan namni biraa viidiyoo isaa muree gadhiisan jedha bara. Viidiyoo isaa muranii gadhiisan itti fayyadamu, ni ilaalu, share godhatanii waan inni jedhe itti fayyadamu, garuu arraba immoo commentii irratti wanti gaariin hin barraa'uuf. Sababanni Oromoo ta'e afaan Oromootiin nu wajjin taphatee nutti hime tuffatama moo? Doktoora waahii fayyaa tokko tokko waahii qaama keenyaa zarazzaree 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 barsiisu yoo feetan chaanaala isaa isiniif maxxansa, doktoora meeqa dhaxxanii ilaaltanii. Kan Hamzaa Sheek Jaabir kun addisiidhamu. YouTube chaanala irratti addisiidhamu. Maaliif xiqqeeffama nam kun? Nam kun Oromoo jaallata. Oromummaa ofii jabeeffachuuf jedhee, dhiiga ofii jabeeffachuuf jedheeti kan inni afaan biraatiin barsiisuu dide. Oromummaa ofiitiif jedhee afaan biraatiin barsiisuu dide. Oromoo jaallataaf osoo nama maallaqa fedhuuti afaan Amaaraatiin hin barsiisu, afaan Ingiliffaa dhiisaa, afaan biraa dhiisaa. Hamma kan isin beektanu kana an hin beekne nama kuma meeqa, namni dhiigaan Oromoo, haadhaaf abbaan isaa Oromoo, Oromiyaa keessaa namni "An Oromoo miti" jedhee morme maallaqaaf jedhee YouTube channel isaa har'a kuma meeqa, view kuma meeqa argata. Afaan Amaaraa malee barreessu, afaan Oromoo hin dubbatu gonkumaa. Nama akkanaan dhaqee keessaan dubbisee gaafii gaafachuu naan afaan Oromoo natti haasa'uu dide. Afaan Oromoo naa barreessuu dide. Oromoo inni Oromoo dhaloota isaa nan beeka. Eessatti akka inni dhalate nan beeka. Maaliif? Maallaqaa jedheeti. Hamzaa Sheek Jaabir kun osoo nama maallaqaa deemu ta'ee, osoo nama maallaqa naggaadee maallaqaa ta'e afaan Amaaraatiin hin barsiisu. Afaan Amaaraatiin tiknoolojii inni barsiisu suutaan nama agarsiisa. Tiknoolojii inni barsiisu eenyuma inni beekee barsiisame ijoollee Oromoo keessaa hin jiru. Fiilmii dalaguu danda'a, nam kun beekumsa jabaa qaba. Nam tokko nama arrabseef nama arrabsuun kun wallaahi irra wallaaluma irra booda nu godha. Wallaalaa nu godha. Yoo amma gooddinyaan koo nam tokko arrabse duukaa deemnee maaf arrabsina? Xiinxalleen laallu, itti yaanneen laallu, nama maaf arrabsina? Nam kun waa'ee amantii sani dubbatu yoo hin beeknu, aniifati hin beeknu, sila hin baranne, sila hin qaraane, amantii Islaamaa hin qaraane, amantii Kiristaanaa hin qaraane. Saayinsii hin baranne. Kanaafuu keessa gallee waliin mooquurraa teenyee waan hayyoonni jedhan laallee irraa xiinxalannee fudhachuutu nurraa eegamaadha. Waan beektonni jedhan, waan Hamzaan jedhes, waan beektonni jedhan fudhannee sana keessaa beekumsa argachuun nurraa eegamaadha. Gara namni itti baay'ate qofa dhannee nama duukaa hoo jechuun bor nu kuffisa. Bor nu dadhabsiisa. Yaa Oromoo, maaliif waan akkanaa hin yaanne? Nam kun maallaqaa fi miti. Nam kun Oromummaa isaa jaallata. Wallaahi, Oromummaa isaa jaallata nam kun. An sababa inni Oromoo jaallatu nama rara Hamzaan kun. Oromummaa isaa jabeeffata. Isuma arraffamu, commentii isaa dhaqaa dubbisaa, isuma arraffamu, isuma xiqqeeffamu, Oromummaa isaa ta'ee cicha nam kun. Kanaafuu waan takka arrabsuun duratti, waan takka xiqqeessuun duratti, waan takka yaada itti kennuun duratti itti yaaduu qabna teenye. Itti yaadnee hubachuu qabna. Kanaafuu yoo itti yaadne, tokkoffaa sammuu keenyaan nuu dabala. Lammata immoo waa xiinxaluu nama waa xiinxaluu taasisa malee akka kanniisa. Kanniif nama walii galtee qabdi bakka tokkotti hoo jette wal duukaa yaati miti. Fakkeenyaaf nuti immoo wallaalumaa wal duukaa yaa'arra. Yoo nam tokko ka'ee nam tokko arrabse, isuma duukaa yaa'ama. Yoo inni immoo arrabsaa dhaqee dhiise isa faarse, ammas dhugaa jette jedhama. Aslan social media kana irratti nama nagaa tokko yoo inni har'a arrafame, namni nagaa tokko dhugaa jette, commentiin isaa dhugaa jette qofan kuma meeqa barreessaaf. Yoo inni immoo bor arrabsee ka'ee har'a deebi'ee namicha kana faarse, dhugaa jetti amma deebi'amee ammas faarfama. Kanaafuu kun immoo wallaalummaa irra boodaati. Wallaalummaa keenya kana keessaa hin barru. Maaliif nama arrabsina beekumsa malee? Maaf nama xiqqeessina? Viidiyoo Hamzaa Shee Jaabir yoo inni waraabe, yoo inni viidiyoo waraabe, dhadhee viidiyoo isaa dhaggeeffanne, yoo nuun taane dhiifnee bira kunna. Yoo nuu ta'e irraa baranna. Maaliif nama xiqqeessuun? Maaliif nama arrabsuun? Yoo inni waan fedhe dubbise, waan fedhe yoo inni jedhe chaanaala isaa irratti dhannee ilaalle miti, nuun taane miti, irraa deemna, hin dhiifne deemna. Yoo feene commentii barreessine yookiin gama keessaatiin ni Ustaaz Hamzaa wanni akkanaa kun dogoggora jechuun ni dandeenya kun keessaan. Commentii irratti immoo waan fedhe barreessuu ni dandeenya. Kana booda viidiyoo borii kutanii arrabaan yeroo bara Hamzaa Sheek Jaabir sabirii inni qabu. Sabirii inni qabu tokkoon tokkoon isiitiin TikTokii isii itti ibidda qabsiisuu ni danda'a. Nam kuni tokkoon tokkoon isiitiin TikTokii sadii deemee tokko tokkoon tokko tokkoon irratti gubuu ni danda'a. Bas, isuma namni arrabsu immoo waa takka. Namichi kun isuma namni arrabsu waa takka. Hin xiqqullee sammuu akka dhakaa jabaatu qaba namichi kun. Sammuu jabaa. Wallaahi. Hin dallanullee. TikTokii namaa hin gubullee. Facebooka namaa irratti hin gubullee. Obsumaan laala. Oromummaa jaallata nam kun. Ni arrabsa malee Oromoo jaallata. Sababa Oromoo irratti, Oromummaa keenya irratti waan takka hin dhiifnu. Kanaafuu nama Oromoo keenya jaallate otoo inni amma dhugaa saba keenya arrabsee, saba keenya jibbeetii, Oromummaa kana jibbeetii dhugaa irratti duulla. Hin jibbuun immoo maallaqas ilaalu Oromoo jecha isinii wajjin cinqama, isuma arrabfamu. Kanaafuu itti yaaduun gaariidha. Beekumsa kana, beekumsa horachuun gaarii, waan kana xiinxallee ilaaluun gaarii nama arrabsuun dura isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, yaada keessan commentii irratti isinirraa eega. Nagaan naa jira.